Lubbuu bini qabaatuuf maafan gola naanna'a? Biyya koo falmee du'een waaqoo guutuu koo ta'a. Aliyyii cirrii ta'a Huseen Bunee koo ta'a. Lubbuu bini qabaatuuf maafan gola naanna'a? Itoophiyaaf falmee du'een balaay zallaqaa ta'a zallaqaa qilxuu ta'a. Lubbuu bilee qabaatuuf maafan gola naanna'a. Itoophiyaaf falmee du'een olii qaadingil ta'a. Ijoollee biyya kooti. Ijoollee biyya kooti. Hundumtuu naadhoo kooti. Hundumtuu naadhoo kooti. Jirtu! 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 Ijoolleen Oromoo jirtu! Ijoolleen Sikkoo Mandoo jirtu! Ijoolleen Kamisee jirtu! Galatooma fayyaa ta'a ulfaadhaa. Hin dhaga'amaa? Oromoon biyya diigaa? Hin diigu jedhaa hin diigaa? Hin diigu jedhaa hin diigaa? Oromoon jibba beekaa? Hin beeku jedhaa hin beekaa? Oromoon hin hammata hin hammata jedha hin hammata. Oromoon hin hammata jedha. Galatoomaa gaa akka wal hafuuran kunne duubatti sissiqaa kana caala artistoonni hedduun jiru ulfaadhaa. Hacaaluu guddifnee guddifnee galateeffannaa. Hacaaluun jaalaluma adda bilisummaa Oromoo woboo qeerroof qabuuf waltajjii kanarratti bahee Sagantaa kana fakkaatu nuu dhiyeessee maqaa keessaniin guddifnee galateeffanna. Egaa waan inni irra jiru hin beektu haa ta'uutii immoo gaddi kiyya jaalala Adda Bilisummaa Oromoo naan caalu, jaalala Qeerroo naan caalu, caalala jaalala wbo naan caalu jedheet asirratti bahee mee hamilee nuu kennaafii nuu galateeffadhaa maqaa keessaniin. Akkas. Galatoomaa galatoomaa artiistota keenya hundumaa ni jaalannaa ni kabajnaa warra hojii warraaqsaa kana irratti hirmaatan hundumaa waltajjii kana irratti baafnee osoo isin waliin oolanii bashannananii nutti tolaa garuu sa'aatiin qabnu sa'aatii murtaa'ee amma dandeenyu garuu artiistonni Oromoo hundumtuu as jiru jennee yaanna warri hojii warraaqsaa kana irratti hirmaatan irra jiraan isaanii kanaafuu ammallee qophiin keenya itti fufaa ክቡራትና ክቡራን አድማጮቻችን ተመልካቾቻችን።